Akkam jirtu daawwattoota keenya bagaa chaanaalee OTV'tti nagaan dhuftan jechaa guyyaa har'aa akkuma kanaan dura viidiyoo isin barsiisu jedhee qabattee isin dhiyaadheera. Viidiyoo koo guyyaa har'aatiin yaani akkaataatti dookumentii woordiidhaan jiru tokko gara PDF'tti bifa salphaa ta'een jijjiiruun itti danda'amu isinitti agarsiisa. Bifa baay'ee salphaa ta'een jechuudha. Kanaafi dookumentii woordii tokko baneetan achirratti akkaataatti PDF'tti jijjiiramuu danda'u bifa salphaa ta'een isinitti agarsiisa. Akkuma beekamu dookumentoota keenya bifa adda addaatiin kaawwachuu dandeenya. Woordiin isa tokkodha, PDF isa kan biraati. Faayiloota fakkeenyaa fi akkaataatti barreessineen Excelis ta'uu danda'a bifa adda addaatiin kaa'uu dandeenya. Kan PDF garuu barreeffamni nuti woordiidhaan qopheessine tokko utuu nu jalaa gargar hin diigamin qaama barbaadu tokkoof erguudhaaf akkasuma ofii keenyas kaawwachuudhaaf kan baay'ee nu fayyadudha jechuudha. Keessumaatii dookumentoota baay'ee barbaachisoo ta'anii qaama tokkoof yeroo arginu akkasumas immoo hojii qorannoo keenya fakkeenyaaf yoo barattoota ta'anii gara advaayizaroota keenyaatti yommuu erginu bifa utuu jeeqaminiin isaan bira ga'utti danda'u keessaa inni tokko bifa PDF'tiin barreeffama keenya erguudha jechuudha. Kanaaf bifa salphaa ta'een akkamitti kana jijjiirra kan jedhuu fi akkuma amma argaa jirtan Word dookumentii asirratti baneera. Maqaa introduction jedhuun kan baname jechuudha. Isa bifa salphaadhaan faayil kan jedhu kana kompiitara keenya irratti faayil kan jedhu irratti erga kilikii goonee booda save as kan jedhu galla. Save as erga gallee booda dialog boxii kanatu dhufa. Faayil neemii fi akkasumas immoo taayipii ittiin seevii goonu kan nu gaafatu jechuudha. Amma sa'aatii kana faayil neemiin isa introductionidha. Taayipiin isaa immoo Word dookumentiidha. Garoonii gara PDF'tti jijjiiruu waan hin barbaadeefi kan asitti argamtu kana kallattii agarsiiftuu asitti argamu kanarratti baasuudhaani PDF kan jedhu as keessaati. Filannoowwan kana keessa PDF kan jedhu irratti kilikii godhaa. Maal na gaafataa jira? Maqaa maaliitiin seevii godhuu fi eessatti seevii akka godhu na gaafachaa jira. Kanaaf iddoo kana dhufeetan bakka itti seevii godhadhu deeskitooppii fidadha. Fakkeenyaaf isin filaashii filachuu dandeessu yookiin haard diraayivii keessan filachuu dandeessu. An deeskitooppii filadheetan maqaa introduction jedhu kanaan akka seevii naa godhuuf hin ajaja. Okay, amma file introduction kan jedhu already kanaan dura jira sababii ta'eefi bakka buusuu barbaaddaa kan jedhudha. Ani jedhaa isin garuu maqaa kanaanii maqaa wal fakkaatuun qabdan taanaan isin gaafatu jechuudha. Kanaafi ESDtan bira darbachuu. Amma gaanii Word PDF koo gara Word documentii koo gara PDF itti hidhachuudha kan inni jiraa jiru. Already amma jijjiiramee akkuma argitan kana bifa kanaanii gara PDF'tti jechuudha kan inni jijjiiree akkaataa kanatti banaa. Barreeffamni yookiin dookumentiin akka kanaa kuni bifa salphaadhaan namni balleessuu hin danda'u yookiin immoo dogoggoraan itti buunee balleessuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf baay'ee faayidaa qabeessadha. Mee kana cufeetan gara deeskitooppii iddoon irratti seevii godhee dhaqee adda addummaa isaa ilaaluu dandeenya. Akkuma amma argaa jirtan kana introduction kan jedhu PDF formaatiidhaan akkaataa kanatti seevii ta'e jechuudha. Kana bannee bifa salphaa ta'een akkaataa kanatti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Qophiin irraaf qabadhee isinii dhufe kana fakkaata. Viidiyoolee barsiisoo ta'anii faayidaa qabeessa ta'anii kan biraa gara fuula duraatti akkaataa kanatti qopheessinee chaanaalii kanarratti isiniif dhiyeessina. Kanaaf warri haaraa taatan subscribe gochuudhaani warri kanaan dura maatii chaanaalii kana taatan immoo sheerii gochuudhaan laayikii gochuudhaan akka maatii taatanii keessatti hirmaattan isiniin jennaa. Galatoomaa kanumaan fuudheera.